Harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota chaanala Dr. Firaa'ol, akkam jirtan? Ani nagaadha. Barumsa isiniif kennuuf har'as dhufee jira. Egaa guyyaa har'aa kan laallu osoo wal quunnamtii saalaa hin godhin durbummaa dubara tokkoo baruun danda'amudha. Durbummaa qabaachuu fi dhabuu isii baruun akkaataa itti danda'amu isiniif qabadhee dhufee jira. Hanga xumuraatti nu hordofaa. Namoonni chaanala koof haarawaa taatanis subscribe gochuun maatii tahaa. Keessattuu namoonni jaarsaaf jaartii taatan yookaan immoo jaalallee qabdan gaaffiiwwan jaalalaa fi wal quunnamtii saalaa wajjin wal qabatan chaanala kanarraa ni argattu. Piroogiraamni kunis yoo isinitti tole like gochuu hin dagatinaa. Gara piroogiraamitti ceena. Egaa maalummaa durbummaa yoo ilaallu, afaan Ingiliffaan virginitydha. Gara afaan keenyaan immoo durbii nama durbummaa qabdudha. Dubartiin immoo nama durbummaa hin qabaanne jechuudha. Durbummaan kun bakka afuritti qoqqoodamee ilaaluu danda'ama yookaan immoo bakka afuritti ilaalamuu ni danda'a. Kan dura guutummaa qaama saalaa haguugee fi qaawwa xiqqoo yookaan immoo uraa xiqqoo kan fincaanii fi kan laguun itti gara alaa bahu kan qabudha. Kan lammaffaa qaawwa baay'ee yookaan immoo uraa baay'ee kan qabuu fi qaama saalaa haguugee kan jirudha. Gosti durbummaa akkanaa hedduu hin jiru yookaan immoo irra baay'ee namootuma muraasa irra jira. Kan sadaffaa kan hin mul'anne ta'ee qaama saalaa keessa gara oliitiin kan haguugamee argamudha. Kan afuraffaa immoo kunis darbee darbee namoota muraasa irra kan argamudha. Gogaa baay'ee furdaa ta'e irraa yookaan immoo kan gogaa furdaa ta'e irraa kan tolfame yookaan kan uumamedha. Gosti durbummaa kunis qaama saalaatiif yookaan dhiiraatiif hedduu kan ulfaataa ta'e yookaan kan dafee cituu hin dandeenyedha. Yeroo baay'ee kan surgicaliidhaan yookaan immoo mala baqaqsanii hodhuutiin malee qaama saalaa dhiiraatiin cituu akka salphaatti cituu hin danda'u. Dubartoonni durbummaa gosa akkasii qaban yeroo fincaanii fi yeroo laguun itti dhufu hedduu isaan dhukkuba. Qoqqoodiinsa isaa kanneen yoo ilaalle, amma immoo karaalee durbummaan kun jiraachuu fi dhabuu isaa ittiin mirkaneessuu dandeenyu ni ilaalla. Karaalee sasalphoo ta'an ati ofii keetii mirkaneessuu dandeessu ni ilaalla. Kan dura yeroo harma kee tuqxu ofirraa si darbata ta'e, harka kee jechuudha. Akkasumas yeroo ofii isiitii yookaan immoo namni biraas ta'uu danda'a, harma kee yogguu tuqu hedduu takka si dhukkuba ta'e, dubrummaa qabda yookaan immoo dubartiin sun dubrummaa qabdi jechuudha. Sababni isaas yeroo dubartiin takka wal quunnamtii saalaa raawwatte durbummaa ni dhabdi. Tishuuwwan harma ishii keessatti argamanis swell up ta'u yookaan immoo ni yaa'u jechuudha. Harmisii akka jigu ni godha. Kun immoo tishuuwwan duraan jiran sun yeroo yaa'aa deeman hiddi ishii sensitive ta'u sun yookaan immoo yeroo tuqamu dhukkubu sun erga durbummaan irraa fudhatamee booda dhukkubbii yookaan immoo dhukkubuu ni dhiisa. Harmisiitis ni jiga jechuudha. Egaa mala kanaan ilaaluun ni danda'ama. Malli lammaffaan dhagni ishii ni dirmamaa yookaan sarara kan fakkaatu godaannisas qaama ishiitti ni baha. Kunis sababa blood vasculariin warreen jedhaman yookaan immoo yaa'insi dhiigaa ishii gara harmaa akkasumas fiixee harmaa fi iddoowwan wal quunnamtii saalaatiif kakaasuu danda'an hundatti yaa'uu waan dabaluuf dhagni ishii ni dirmamaa. Bakki kun qaama ishee irra bakka adda addaa irratti argaman, keessattuu naannoo sarbaa ishee yookaan immoo luka ishee gara duubaa waan akka godaannisa wayii ni baha. Bakki kan biraa immoo naannoo mudhii ishee gara mirgaanis gara bitaanis jechuudha, gara lachuunuu, akkasumas naannoo bobaa isheettis. Naannoo bobaa yoo jennu bakka rifeensi itti bahu miti, naannoo gara fiixee bobaa ishee jechuudha. Bakka kanattis wanta dirmamuu fakkaatu ni baha. Bakkeewwan sadan kunneen wanta dirmamuu fakkaatu kan godaannisa ofirraa qabu sarara baasee naannoo kanneenirra yoo jiraate, dubara kanarraa durbummaa fudhatame yookaan immoo durbummaa hin qabdu jechuudha. Egaa sadaffaan yookaan immoo malli sadaffaan karaa quba lamaan qaama saalaa ishee keessa seensisuun ilaaluun ni danda'ama. Kunis ofii ishee yookaan dooktaraan yookaan immoo namoonni umriin isaanii sokkan waan kana fayyadamuun ilaaluun ni danda'ama yookaan immoo addaan baasuun ni danda'ama. Akkamitti addaan bahan yookaan immoo akkamitti addaan baasuun ni danda'ama kan jedhuuf, yeroo qaama saalaa ishee keessa qubni lama seensifamu yookaan immoo namni biraa seensisu dhukkubbii tokko malee akkasumas mucucaatee seena taanaan, mucattiin durbummaa hin qabdu. Yoo garuu quba lamaan qaama saalaa ishee keessa yoo seensistu yookaan immoo namni biraa seensisu kan seenuu didu taanaan, akkasumas dhukkubbiin yoo sirriitti itti dhaga'amu ta'e, Wanta quba seensisu dhorgu achi keessa yoo jiraate, dubara san keessa durbummaan ni jira yookaan immoo durbummaa qabdi jechuudha. Karaalee amma isinitti hime kanaan addaan baafachuun ni danda'ama. Hedduu takka salphaadha. Egaa piroogiraamni har'aa kana fakkaata. Yoo isinitti tole, like gochuu hin dagatinaa. Barnoota barsiisoo fi fayyadoo ta'an gara fuulduraa isiniif qabadhee dhufa. Namoonni haarawaa taatan subscribe gochuun maatii tahaa. Akkasumas hordoftoota chaanaala koo hedduu takka isin galateeffadha. Keessattuu namoonni gaaffiiwwan jaalalaa fi akkasumas gaaffiiwwan walqunnamtii saalaa qabdan chaanaala kana hordofuu ni dandeessu. Piroogiraama biraatiin walitti dhufna. Hedduu takka galatoomaa waan hojii turtaniif, nagaatti.